Haadha Faaxee cakkamteetuma deemaa harkaare. Yoom deebitan ree? Ati maali sila gammachuu qabda moo maali haadha seenaa? Jechuun bakka yaani erga nan deema itti jechuudhumaa fi bar. Asiin si ga'e maaltu jira ree kanaan booda? Kameeraa jalatti illee boo'uun qabaare. Bakka an boo'in haadha Faaxee durayyuu garaa murattee deemuu kaate maal boossaan bakka an boo'ini. Wayii. Silaa qufaan na qabeera bakka dhiisee haadha Faaxee yoom deebita qoy moo hafuudhuma deema harka kanaaf boossi laata. Bakka hin bo'aarti waan sila isa dhufu nan dhufe itti sanan dhiifte. Way an bade. Dhaqeen dhufe itti bar dura eebbisiiseetu man dhufe dhaarti amman bo'aarti. Maal haadha Faaxee maa boossaree erga ta'e hin boo'in kaa. Bismillahirrahmanirrahiim. Boossee nan boossisiin wallaahi. Atoo yaa jechuun mana kan keeyyuu keessaa yaani qodaa waa hunda qabda ganaa intin hin jennee hundee farra deebi'uu hin qabdu maaliif boossisaa? Guyyuma muraasaaf deemtaa maa boossaree? Haraa dhufaaxee boossee nan boossisiini. Yoom deebita qo'e? Guyyaa himuu diddee. Guyyaa rabbi waliin nu deebisu baanee nu beeku rabbi rabbi beeka akka waliin nu deebisu baanee. Maaliif achitti hafuu deema harkaa? Habibti addeebii waliin Ameerikaa deemna maal gootaa Dubaayin deema. Bismillah wallaa kanuma dhugaa boossee haati Faaxee. Way way way. Bismillahirrahmanirrahim. Haadha Faaxee maal rabbumaan hin sodaattu maa boossa kanuma dhugaa boossaa? Laa ilaaha illallah. Cakkaanyiidha aslan boo'uun beeku Oromoo. Maalish. Jaarsi kan koo waliin deema arganii mi maayennoo isa jira isa? Hayi. Garas jiranii bar. Wallaa ati Faaxeen bo'aarti. Haadha Faaxeen bo'oo ishee miidha. Indee maa boossisa? Haayiroo kana hunda jaallattamoo maa bo'aarta ati qo'e? Jamu bar. Haadha si godhadhee waa hunda si godhadhee. Nama gizee aaru, nama gizee booyu, nama gizee rakkadhu, nama gizee dhiphadhu. Nama yeroo waa hunda hin jiraa miti. An qufaan na qabeera bakka bo'aa waa'ee kan koo naasa'in anallee waa soo itti kaayiroodhuma si marare moo anaayyuu jirti jaarsi kan koo amaanaadha sitti. Laal dhaggeeffadhu wallaahi biraa hin deemiin walumaan deema walumaan kottaa. Ani deengaddallee himeen ture walumaan deemaati walumaan kottaa. Amma sitti seenaa sin duukaa arguyyuu. Hin taatu ree seenaan ammaan booda intinii ta'uun hin taatu barumsa qabdi quraana qabdi. Isiidhaaf abbaa seenaa dhufaara kan silaa an boo'uu qabu haati Faaxee boosse. Subhaanallah aniin kun jabduudha bar jabduudha aniin kun. Na wasiyyaatti sitti dhaammachuu fi beektaa yuutuubii kan koorraa illee hordoftoonni kan keenya dhagahan waan ta'eef laale. Jaarsa kan koo fuudhii dhaqi fuudhii naan deebi'ini sitti meera. Akkam jettaa haadha Faaxee wayi sirkaa fudhe wayi waan duubaan jira kan isiin boossee fi maaltu jira. Warra Dubaay kana keessaa tarii dubartii wayii laallatte moo anuun boonye isiin maa boossi kan jaarsi narraa deemaa jiru. Haadha Faaxee maaluma taatee boossa waatu jira. Hin boossii bar. Yaa Rabbi naguma godhi yaa Rabbi khayriidhuma godhi hundaafuu iyyuu yaa Rabbi yaa Allah haadha Faaxeetii fi abbaa seenaallee yaa Rabbi amaanaa sitti kennadhe nagaan deebisi asumatti nagaan haa deebi'anu yaa sagantaa dhumaaf deemaa jirani.